ረጅም ዓመታት የዘፈነው ወንድ የኦሮምኛ Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya, bakka jirti nageenya sinaa qabu jecha, har'as viidiyoo biraatti walitti deebinan. Akkuma beekamu namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatina, mallattoo notifiikeeshinii tuqaa, haga dhumaatti na daawwadhaa, yaada yoo qabaattan koomentii barreessa. Amaanu'eel Mental Special Hospital. Viidiyoo kana dheengadda react irratti godheen ture, warra namoota namicha kana morma citee ka'een maal ta'ee du'ee ka'ee Wallaggaatti akkas ta'edhanii uummata Wallaggaa maqaa balleessaa jiru, uummata naannoo Wallaggaa jiraatu. Sobachuudha akka jiru hundi isaa soba. Dheengaddas viidiyoo baay'ee isinii fideera. Social media irra, TikTok irra, Facebook irra baay'ee naanna'aa jira. Soba hamma na ga'utu akka sobame hin beeku. Namni billaadhaan citee, qawweedhaan dhaamee, qawween cabee, maal maal jedhee waa meeqa odeessee ture. Namichi kuni edit irratti godhanii baay'ee nama kofalchiisa, daawwadhaa kanas. ማጅራቴን ሲመቱኝ ሰደፉ ተሰበረ። ሰደፉ ተሰበረ። ሰደፉ ሲሰበርበት እንደገና በመጥረቢያ ዛቢያ መታኝ። ሞትኩበት። ስሞት እኔ በበኩል ያዘንኩት ሰው እንደገና ሀ ብዬ ብድግ አልኩ። ነፍሴን ዘርቼ ብድግ ስል እንድትሰፋ ሆነ ተቀደድ እንጂ ተቦጠረቀ እንጂ በገዛ ቆንጭራዬ በጎራዴ ነው ያረዱ። Dhugaa baay'ee edit ta'e argiteetti yoo ta'e, TikTok irratti baay'ee edit gochaa jiru. Soba amma na ga'u namni arge nama baay'eetu taare yookiin nama baay'eetu mufate yookiin akka inni soba ta'e bari nama baay'eetu irratti dubbachaa ture. ኢየሱስ አባይ ኢየሱስ አባይ Elephant. Thank you very much for education, people management. Yes. 10,021. Abbaa keenya Yesuus, ulfaadhu, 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 yaa abbaa keenya ol waaqara kan jiraattu, maqaa kee ulfaatu, ulfaatu, yaa abbaa keenya bara baraan, ameen, ulfaadha. Ta'a amantoonni, ta'a, noora, noora, Yesuus abdii Saqi! Waffee kiboor Saqi! Lati amanu lati lati abdii hey wabbee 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 hayyee xira dhabe dhugaa baafannaa kana baasuuf halkan isaa saddeeqeenaa dhufe si'an ka'ee xaafu sibbannaa dhufe, garuu gaafan qofaafannaa dhuga baatedha kuni. Garuu waan akkasii cubbuun ta'u akka kiyyatti jechuudha, waan akkasii qoosaadha, amma fakkeenyaaf qoosaadha. Faarsaan immoo amantii wajjin wal qabataa, amantiitti qoosummaa wajjin wal hin caalu kuni akka kiyyatti jechuu kooti. Ni ulfaata, xinnoo seetu qoosaa gara kanarraa of qusanne gaarii manatti fakkaata. Baay'een nagaa. Faateefu ijaasaan kan kee gahee ani immoo dhufaan jiru. Faatiyyee qophaa kan kee dhaqiitti, qophaa kan kee rafiitti, dhaqaan jiru ijaasaa, dhaqaan jiru ijaasaa, dhaqaan jiru. Yoo innarraa murame takkitti qofaan qabaa. Lamu monaan biqilu maaluma kottaa nafaa. Kanaafu ijaasaa dhaquu nafuun. Kanumaafu ijaasaa dhaquu nafuun. Baatee ko yoonni kajaasaa dhaqee yoonni narraa murame maal naa ta'uuf, wanti ti yaaddemeeme, wanti ti yaaddemeeme, kophaa dhaqee kophaadhuma kee rafii. ኧረ ምኑና ነው ፍቅሬ ምኑና ነው? መቅረቷ ለምን ነው? ኧረ ምኑና ነው ምኑና ነው ምኑና ነው እቴ ምኑና ነው ምኑና ነው ምኑና ነው እስኪ ጠይቋት ምኑና ነው ምኑና ነው መቅረቷ ለምን ነው ምኑና ነው ምኑና ነው ሚማኪ ዊጋሱ ታኪሻኮሽ ነው አዊ አይሲ ጋሲኖ ጋሲኖ ሚማኪ ዊጋሱ እሺ 25 ሰከንድ አለሽ። እሺ ረጅም ዓመታት የዘፈነው ወንድ የኦሮምኛ ዘፋኝ ጥቀሽ። ዘፋኝ አላውቅም። አላውቅም የምትሉት ከእምነታችሁ አኳያ ነው? አዎ ዘፈን አንሰማም። ዘፈን አትሰሙም? ዘፈን ታዲያ በምን አወቃችሁ? ማለት ዘፋኝ የሚጠይቅ እኮ ዘፈን በምን አወቃችሁ ካልሰማችሁ? አንሰማም አናዳምጥም እንጂ Waan takka hin jiru. Sirban beeknuu fi sirbituun hin beekumu waan takka hin jiru. Beektu sirba. Yoon fi dhaggeeffachuu baattan teessanii gaafa miidiyaa dhaggeeffattan sirbi kamiyyuu irraan dhufa. Sirba beeku yeroo tokko tokko amantoota Itoophiyaadha. Wayii nama reefuu amantiitti dhufu. Yookiin nama baay'ee amantini maal tajaajiltooyyuun dhaggeeffatamu ijoolleen kun wayii reefuu amanuu wayii immoo funni warra jedhanidha gara amantiitiin jechuudha. Ifaanaa godhanan qoose. Qoraaliyaa. Qoraaliyaa. Sirba kunis Abo. Egaa Suuraa ajaa'ibaa ka'uuf jechaa jiru. Ay, nama ajaa'iba garuu. Suura akkasii kun jaarraa ammayyuu suura akkasii kun kanaan dura kaa'amaa ture jaarraa darbe keessa ammayyuu kaa'amaa jira jechuuf. Yaadannoo gochaafii jira malee ka'uu barbaadee miti keessi. Yeroo 5 qofa miti Dooktor Naafiyaad gowwaadha. Tokko. Dooktor Naafiyaad gowwaadha. 2. Dooktor Naafiyaad gowwaadha. Kun TikTok irratti liivii yeroo taphatanii tapha taphattaa inni adabamtaa yoo mo'amte jechuudha. Yoo abbaan mo'e isa mo'ame adaba. Sanatu adabbii kenneefi isheen akkanaaf yaade naaf yaad bira jiru hin beektu. Sana gaafachuu hin naate. Namni soda garuu fanii ta'eera. Jiru poolisoonni poolisiitti agarsiisanii namooti suni. Sana booda namichi dura goree haasofsiiseetu agastii balbala wal jijjiira. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon isiniif qabadhe kana fakkaata akka itti gammadan akka itti bohaartan abdii guddaan isinirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan.